Ani wanta haasa'u baay'een qabu, waan lama qofaan qaba. Hiriyaa kiyya tokko wajjiniin soomana soomanaa jira. Akki naan jee yeroo baay'ee maakii hordoftaa naan jedheetiin jeen. Follow si deebiftee jirti jennaan naa deebiftee hin jirtu jedheen. Arra yoo isiin follow si deebiftee anatu si faxarsiisaa jedha, mandii anaa si faxarsiisaa. Yoo ati follow gaafattee isiin follow si deebisuu didde immoo siin na faxarsiisaa naan jedhe. Follow siif hin deebisu, sii deebisu garuu si afeeru isaa maalitti hin beeka duba? Viidiyoo waraabee si jedhe inboxii yookaan immoo hin laxxafaa jechuudha. No, jechuun post godhuu qabda malee post gootee ilaala, akkas ilaala. Okay, ayyee. Maqaa keetiin affeeramaa jechuudha. Maal kijibdaa kun? Follow si deebisuuf siif hin deebisa, rakkoon hin jiru, garuu kijibin. No, isa dhugaatii beeki. Hordofaa nama biraa ture inni, anis immoo yeroo baay'ee mana keessa dhufee si hojii yaadee jiree jira. Viidiyoo jedhee laxafa. Okay, viidiyoo yoon post goota, har'a post gootamii? Galgala sa'aatii 3 booda, shaayii salaatii booda laxafa. Hayyeen namni ilaali, yoo kijibdee garuu ani hin beeku. Ani kijiba, Ramadaan hin kijibanii bar. Okay, deebisee. Thank you so much. Tole, galatoom. Yalla. Ramadaana gaarii. Zadii ajaa'ibaati garuu. Assalaamu alaikum, Maaki. Maal nyaata nyaachuu deemu? Hafuura fudhattee ana ol seennaan. My God. Bokkutee xabbasii as bira jira. Hayi. Xiqqoomaa fi eegi. Ramadaana irraa akkam jajjabaattu? Yaa jajjaba. Nagaami. Nagaa, nagaa, fayyaa. Maaltu jira wanni haaraan? Naan galle. Wanti haaroon naan galle jechuun waa'ee miidiyaa irra jirtaa, waan biraa hoo maal barbaada? No, jechuun na haasawuu jirtaa. Seetumaan ol seenee barsaniif. Hin jiru wanti haaroon tokkollee. Ishee taate. Ishi. Maaltu isin kofalchisa, guys? Maaltu jira ni beektani? She is funny. No way. Fakkeenyaaf maaltu jira wanti haaroon? Biraallee hin qabu, Ramadaanallee baga ittiin si ga'e. Oromoon tun makiinaa naa bituu diddee, ayyee uffata iidaa naa bitaa, khalaas. Makiinaa adii isin gaafadhe naa bituu diddan. Wooma isin gaafadhe isinirraa argadhee hin beeku. Uummata beelaa yoo hin jeefin arrabsee, anis Oromoodha waan ta'eef. Namni Oromoo arrabsee bar of arrabsee bar. Min laargaachusti. Makiinaa adii naa bitaa osoo isin hin jiru, kunoo guyyaan an barbaade dabaree jira. Abbu natiin kunoo. Abbu Akkam irra jireenyi maal fakkaatti maatii nagaa qabdaan? Wallaahi jechuun ani uummata kanaaf jechuudha laatee waan hunda aarsaa ati kaffalaa waa hedduu laallee bakka amanee kee Makiinaa kan keessan garuu hedduu bareedaa miti. Makiinaa kan keessan jaaladheetin jira. Eessa jirta garuu? Thank you Ani so much. Dubaayii jira, ani warra Baalee kana Dubaayii jira. Ati immoo makiinaa kam qabdaa? Makiinaa kan keessan Duubaan jira. Makiinaan immoo makiinaan si bira jiraate amma. Na bira jira garuu kan namaati malee kan namaatiin hojjedha. Dhugaa dubbachuu wayyaa miree sobanii karaan sobaan darban gala nama dhiba jette Oromoon maakii ta'e. Sin baane ani aduun baane sin baane jechuudha. Nagaya qabdaami akkami wallaahi ijoolleen gaafa ati asirratti surprise gootee takka fa'aa laali hedduu takka nu jiraadhu ammallee wallaahi hedduu takka natti tola wallaahi hedduu takka natti tolta hedduu takka siif ibsaallee ni jaalladha garuu ammallee hedduu takka natti toltan isin jaalladha nu jiraadhu isin jedha wallaahi. Gizee baay'ee sitti ergaa ture bakka jechuun bakka hanga hadhaatitti waan takkallee bakka waan nama gammachiisaa malee waan ani arge keessaa waan nama gaddisiisaa waan takkaan hojjettee hin beektu. Ammaas itti fufii siin jedha rabbiin umrii isin haa dheeressu rabbiin achumaan girgifatee gara Ameerikaa kanatti isin haa baasuuti. Galatoomii. Ayyee marhaba wallaahi sanumaan bakka haaluma keessi waan danda'e jedhu ani kanuma si dubbiseetuma yoomuma si dubbiseedhaa ture garuu har'a naa milkaa'e baay'ee sitti erga wallaahi noo jiraadhu isin jaalannaa. Isin jaalanna isin maraayyuu isin jaalanna isiif ibsiyaallee jaaladha. Waa'ee intalli jette saniif reefi sani sirriidha waan haasa'amuu qabu asitti waan hin taaneef suni sirriidha. Homaan dubbannuuti akkanumatti rabbiin gammachuudhaan isin haa jiraachisu. Hayyee galatoomii. Ishi maakii kenna ishi nu jiraadha khayriidha. Ramadaan kariim. Wuy walumaan bagatti geenye. Makiinaa akkam barbaadde? Makiinaa baay'isawii maqaa isin hin himne. Makiinaa saniin barbaada garuu makiinaa adii. ነጭ መኪና በህልሜ ያየው ነጭ አበባ አለው። በቃ ኡፍ ያ ረቢ እኮ እንዴት እንደሚያምር እኮ ልነግራችሁ አልችልም። ጊዜን ገረገሉ መኪና መሰንቱ wiliw najaa fuula kiyyarra jechuudha. Guyyaa meeqa manaa baan arkee mana kana keessa ol deemee gad deemee jechuudha. Yaa asli makiina adii manaa baan arkee maali Oromoo tanatti naan himne haadha tiyya hordoftoota hedduu qabda. Nama hedduu si beeka. Amaaraa, Tigree, Oromoo si beeka. Maa hin himanne naan jee. Hayyee jeetin dhufee silaa namni waa'ee naan haasa'u hunda qoosa godha isa nama amana. Dhufee himu Oromoon si binna walitti qabaa jira jaanii hono ilaa ammaa hin guutamneef hin saayi anis jibbee firraa dhiisee jechuudha irratti muradhee ተስፋ ቆረጥኩኝ። በቃ ከሰው ልጅ ላይ ተስፋ ቆርጫለሁ። ትቻለሁ። አሁን amman barbaadu dhiifama Oromoo. Amma osoo sii binan jettanillee hin barbaadu. Bakka mirga hin qabu hin barbaadu. Hi Makish. Hayi warqittii. Nagumaan bagattiin si ga'e. Baga walumaanitti nu ga'e. Akkam galatoomii thank you. Dhugaa galata rabbii. Uffata baaleessiif bira. Thank you so much. Galatoomii lubbutiyaa. Maal inni amma filaan asirraa ol seenaatu mana gaafataa bu'aara moo namni?